Akka kiyyooti. Akka kiyyootitti maali? Dhiqatu waajiba waajiba sunnaadha. Waajiba harka asiitti dhiqatu ammoo sunnaadha. Uffeeni xuraaban jildi irraa taate qodaa irraa taate harka asii gamaa tafiigaa godhatu argitanii harka asii godhatu sun uffeeni jedhama. Ahkaama waan sanii irraa haasofne yookaan ammoo bakka sanii kan gurguddaa waan amma jedhanii waan akka kaasii gurguddaa kuni godhatu hukumin isaa sharaa keessatti waan haasa fasaasa yoo yoo إذا ويجوز المسح على الخفين وما قام مقامهما. ويجوز ايش؟ المسح. Namni tokko yoo qudaatee geesse, yoo shuraabii qabaate, kalsii fufurdaa kana qabaate, yookaan kalsii qodaraa taate qabaate, yoo isa qudaatee eega geessite booda salaata lammaffaa isaa ta'uu jette, bootaa isaan kalsii sanii irra qulqulluu hin danda'amaa jette. Sagalee hin danda'amu. Hin danda'ama eega jette waan taate. Uffeenni shurraaba yookaan kaalsii fufurdaa godhattee yookaan kaalsii qodaa godhattee ittiin salaatuun siif gaaya. Waa meeqaan? Sharti meeqaan? Sharti afur። በስንት መስፈርቶች? አንቺ አማርኛ ካለአማርኛ ላቁም የምትለው በአራት መስፈርቶች አንድ ካልሲ ጠሃራ ካደረግ በኋላ፣ ውዱእ ካደረግ በኋላ፣ ካልሲውን ለብሰህ ከዛ በኋላ ለአንድ إذا كنت مقيما إذا كنت biyya keessa hoo kan jiraatu taate guyyaa guutuu wayii osoo utuu akka cabsitu illee taate uffata waan baaftu hin qabdu, bakka isaan qoyya qofa qoyyiftee ittiin salaatuu hin dandeessa. Waa afur yoo ka guutuu taate wanni ati uffatte tokko. الأول أن تكون طاهرة. Kaalsiin sun maal ta'uu qabdi? Xahaaraa qabaatu qabdi. Qulqulluu ta'uu qabdi. Najisa irraa ta'u qulqulluu taate ta'uu qabdi. Tokko kana. Sharxii tokkoffaa, namtichi kaalsii bareeda uffatee san booda yoo qabbana ta'e hin baafatu jedhee bishaan wanta achi gahe fayyisuu hin danda'a. Sharxii ta'esh xaahira. Xaahira. Xahaaraa ta'uu qabdi. Tokko. Lammaffaa أن يلبسهما إيش؟ على طهارة. Isin sun illee xaahira ta'uu qabdi. Eega udu'atee booda isii sun godhatuu qaba. Sharxii lammaffaa wanta kam godhata? Eega udu'a go'eessee booda xaarfatee nama xaarfatee udu'a keesse san booda waa ta'uu qaba. Shurraaba kana waa ta'uu qaba, godhatuu qaba. Sharxii lammaffaa. Sadaffaa أن تكون ساترة لمحل الفرض. Bootaa fardii waajiba jedhe, waajiba keessaa isaa kiyyootiin haga bootaa kiyyoo sama kaasisan haga si godhatan san beekanii sun hin taatu. Kaasii jettanii kaasii sanirra uwwisnaa sun hin ta'u. Sababni baaxil. Kanaafuu maal ta'uu qabdi? لابد أن تكون ساترة محل إيش؟ الفرض. Bootaa waajibaa kun haga asii ta'uu qabdi. Asii fi as ol ta'uu qabdi. Maaliif? الخفين kaasiin qodarraa jildi irraa taate yookaan ammoo kaasiin fufurdaan bishaan.